Garuu jecha namni tokko yoo jedhu waan san osoo hin hubatin as baatanii ummata hayyuu keessan beekaa keessan arrabsitan isin ummataa? Isin ummataa isiniin jedha ajandaa godhatanii nama hayyuu silaa ittiin boontan ummata Sikkoo Mandoo keessatti dhalatee jiraate jechuudha. Isin gubbaa kanaan mar'attan jedha warri lafa kana jiru ammoo eenyummaa ofiillee beeka eenyummaa ofiillee wal kabachiisee jira jedha. Takka jedha dubartiin gubbaa kana asidha diidaa dhaladhe baale dhaladhe ani gadabi dhaladhe laangannoo dhaladhe jettanii dhagaa waan argitan dalaydan Dhagaa fuulii arabaa ofitti guurtanii qaama hoffaa hagana gahu kanaan miidiyaa kanarra of arguftan ummata dubartii arseetii miti hin beekan jajjidan jajjidan yookiin makaa dhalatte malee asliin arsii wallaahi billaahi safuu qabdi wallaahi billaahi safuu qabdi eessaa baatan isin Eessaa baatan? Kaleessa nutiin kun akkaataa itti wal kabajnee akkaataa itti wal offeessinee bulluttu jira. Isinummaan mataan keessan ijoolleen teenna. Gadi taa'ame sila kutaan marti maa nutti duultee nu jibbiti jedha. Isintu uf jibbisiise. Isintu fokkataa, isintu ufii wal nyaata. Isintu ufii wal jibba, isintu hayyuu keessan hin kabajne. Isintu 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 wamaa adara kanaaf rabbiin isin fokkise isin hedduu keessan. Egaa nama keessan hin kabajjan, nama keessan hin ulfeessitan, hadirraa bakka biraatii gootan. Kutaan hundi maa isin tuma isin? Hoolotaa isin. Kutaan hundi kaleessa walloo wal loltan, eegasii jimmaa wal loltan, harargeen wal loltan, wallaggaan wal loltan, dachii marammaa wal loltan isiniin kun maali? Isiniin kun maali? Isin maa of hin kabachiifne? Isiniin kunillee wal nyaattan jedhi. Wal nyaattan matammaan keessan isin qarbata jedhi matammaan keessan qarbata. Ufii wal nyaattan jedhi kutaan biraallee isin nyaata. Ufii wal nyaattan jedhi kutaan biraallee isin nyaata isin. Ummata roga hin qabne taatanii ummata hoffaa taatan akkanaa nuti duraan. Nuti akkanaa. Nuti ummata akkanaati, abboonni keenna ka akkanaati, hayyuu akkanaati, beeka akkanaati, aaqila akkanaati, ulamaani keenna ka akkanaati duraan. Uf kabachiifnee jiraataan turre isin eessaa baatan eenyu isin dhalche gaafii kana deebisaa. Hedduu keessan warra miidiyaa irra jiru teennee laalaa jirra. Ijoolleen sun waa haa taatu. Xixiqqoon sun hin beekulleen. Ojoolleen sun waa haa taatu. Awwalli namni nuti gaafannu ummata sikkoo mandorraa waan nama waan ajandaa kana fidee fi ummata keenya ka hararirraallee warra ajandaa kana fide. Wallaahi billaahi wallaahi billaahi ojoolleen sun waa haa taatu. Gara seera mootummaatiin illee biyya keessatti kulli isaanii quba qabna. Warra ajandaa kana lafa kaasee hawaasa keenya hawaasa nagaa wal nyaachisu wallaahi billaahi lafaa kaafnee gara seera mootummaatiin illee isin gaafanna. Dhibbarraa dhibbatti kana beekaa jayyidan nu hoolotii miti wallaalaa miti. Ojoolleen maan takkattii sun waa haa taatu. Warri qasnadii qabatee akkasitti nama raggaxullee qorannee isinitti baana. Abbaa qabdan, ardaa qabattan, miidiyaa keessan gadi buufnee jirra takka takkaan, takka takkaan. Isinii haa galu. Kana waan ta'eef warri ani dhaamsi aakeraa ka isinii himu ijoollee sikkoo mandoo, ijoollee arsee, Chaayinaan biiliyeena tokkoo fi nuusa biiliyeenaa wal hammatee jiraata. Kolkolleedhaan isin. Kolkolleedhaan isin wal hammadhaa jiraadhaa. Wal hammadhaa jiraadhaa. Namni marti isinitti hawwa. Wal hammadhaa jiraadha. Wal hin arrabsinaa, wal hin xiqqeessinaa, wal hin tuffachiisinaa, wal hin jibbinaa. Yoo rakkinni hayyuun keessan tokko dogongore garaa keessan fixadha. Akkana abboonni keessan. Akkana abboonni keessan hayyuudha beekaadha. Akka mangistitti wal bulchaa turre duraan. Eessaa baatan isin? Eessa ani yoo rakkinna qabaadhe haga miidiyaa irratti amma tokko arsiidha. Ijoollee teenna jechuudha. Kadhattoota jedhee nu maxxansinu. Maal si kadhanne nuti? Kolkollee bututaa. Maal si kadhanne kadhataan si'i. Maal si kadhanna? Maal si kadhanna? Maal qabdaa si kadhanna? Yaa hiyyeessa hoolaa jala du'aa jiru. Maal si kadhanna nu? Dhageetta safuu keessan uf kabachiisaa jiraadhaa. Isin ifumaa uf taa'aa uf hallalaame gadi taa'aa uf hallalaa matammaan keessan taaliila uf godhaa matama keessan kan siila nu kutaa hundaan maa wal lolla. Ufiillee maa walitti garagallee wal lolla. Namni miidiyaa kanarratti wal lola kutaan hedduun garaa keessaan ammoo waliin dalaga. Hoffaadhaan bar hin beeynaa barnu. Garaa keessaan waliin ola. Ebaluu kutaan ebaluutu wal lolti jettanii isin gubbaa kanaa iyyitan. Abbaan keenna kaleessa xaawulaa jala taa'ee kursii jala diidaa achi bahee baalee as bahee gadabii achi bahee waan meeqa agarre nummaan dhaloota keenya kana irratti waqsimu billaahi. Nuti warra dirree sheekanaa Huseen dhufu kana nama gariiba jennuun qabna. An amma miidiyaa irratti hin dubbadhu nama muuda jennuun qabna nu. Warra muudaatiif gariiba jennuun qabna. Kana amma gadi baay'ee hin dubbadhu ani gandummaa jettanii isin. Isin kaleessa ani waan beekuufi ani waan beekuufi jechuu. Isin kaleessa nama akkamii? Har'a nama akkamii? Nuti kutaa Oromiyaa Oromoo ta'uu keenna har'as borus hin kaanu. Garuu isin ummanni Arossee dhagaa an dhugaa isinitti hima. Waan waliin nyaattan, waan waliin dhuuydan, lafa waliin qotattan, lafa waliin hin bocattan. Dhagaa kaleessallee akkanuma turre. Kaleessallee akkanuma turre of kabachiisaa jiraadha. Ojoolleen sun waa haa taatu. Ojoolleen maan sun waa haa taatu wallaahi. Ojoolleen har'a qasna diintuman sun waa haa taatu. Dubbiin cimaadha akkasii miti. Akka gosoomaan walitti kaastanii ardoomaan walitti kaastan sani. Abbaa qabdi ojoolleen, ardaa qabdi, yakka wayii hin qabdu. Isin warri jalaa fi gubbaan albaatanii warri bu'aa hin qabne albaatiin warri sooshaal miidiyaa jechuun parsantii dhibbarraa harki 80 albaatiidha. Warra wallaahi osoo ijaan nama argee alba'u. Luuynota jubanaa hawaasa walitti kaasee amma ammoo taa'ee rafu kun sirrii ojoolleen tu waa haa taatu. Ojoolleen mantu waan taatu. Isin ammoo uummanni keenya ka Arsii uummata hayyuu keessan hin tuqinaa. Waan fedhe haa jedhu. Hayyuun hayyuun haa deebi'u. Gubbaa kanarraa lallabaan oolina. Salphataadha isin. Wallaahi salphataadha isin. Salphataadha. Ufii wal nyaattan kutaan Oromoollee kulliin isinuma nyaata. Kana kana ufumaa taa'aa of laalaa. Ufumaa taa'aa of kabajaa. Nama keessan kabajaa. Aalima keessan kabajaa. Beekaa keessan kabajaa. Wallaalaa keessan kabajaa. Yaa rakkinni jiru keessaan fixadhaa. Jecha Ustaaz Sufiyaan jedhe irratti waa meeqa dubbataa turtan waa meeqa maalii jedheema waan keessan beeyne hin alba'inaa hin alba'inaa gadi taa'e Ustaaz Sufiyaan ilma sikkoo mantooti ufi waakkanne egaa hin waakkanne Ustaaz Sufiyaan ana arsee miti hin jenne waa meeqa yaatan teendeentuma isin laalla waa meeqa wallaahi al'aziim waa meeqa yaatan Argite? Ustaaz Sufiyaan yoo yakka qabaate ilmi namaa yakka hin dhabu. Hayyuun akka isaa beekaan isa akka isaa itti dhiyaatee haa gaafatee sirreessisu. Isin maaltu isin arrabsiise sirra? Kana jechuun ufumaa wal tuuyxan jedhe, ufumaa walitti duultan jedhe, ufumaa hayyuu keessan la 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 waan tokko ilmi Arsii wallaahi billaahi Ilmi Arsii asliin isaa haati isaa abbaan isaa aslii makaa wayii hin qabne wa uqsimu billaahi safuun eeggata. Safuun eeggata waa baay'ee ergaa wahittu as keessa jira. Ummata asliin isaa achi hin ta'in ka achi gale ha sani wallaahi Sani sii galee isin ufumaa uf hallalaa taa'a amma yoona achi. Ufumaa matama keessani uf hallalaa. Ummata keessan hayyuu keessan hin tuqinaa. Beekaa keessan hin tuqinaa. Warri miidiyaa kanarratti baatanii ajandaa gootanii ilma namaa warri kuchiiftan ijoolleen tun waa haa taatu. Abuu Mus'ab ilma namaatii miti dhiiraa miti ijoolleen tun takkatti waa haa taatu. Gara seera mootummaatiin isin gaafanna. Hawaasa walitti qaaftanii wal butiche. Kana jechuun ilmaan ojoo abboonni isaanii yoo du'an dhagaa hawaasa walitti kaasuudha kun. Sagantaa hawaasa walitti kaasuu shira guddatu dalagamee jira. Ijoolleen sun waa haa taatu. Hagana qofa isiniin jedha ani waan aareef dhufa isin ijoolleen sikkoo mandoo uf taa'aa uf hallalaa matama keessan. Namni nu arrabsu, namni nu xiqqeessu mataa keessani baay'innaan. Isin jala seennee isin laala. Wallaahi billaahi ani feesbuuka wayita nama na arrabsuu laalu ijoollee mateenna 90%. Ijoollee mateenna feesbuuka warra na arrabsuu yoo laalu. An bar dachiisan irra dhaladhe haadha abbaa kiyyaan jechuudha. Makamtuu miti. Ijoollee teenna. Nama keessan beekaa keessan aaqila keessan yoo arrabsitanii namni badhee taa'ullee taa'ee isin laala maal akka isin taatan eessa akka isin geettan ana ganuma isinii dhaama ijoolleen sun waa haa taatu yoo ijoolleen sun waa taate wayita san dubbanna wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.